jirti eeggadhu. Jaarsa qabdu eeggadhu maal jaarsa qabda maal abbo? Dubartii akka keetii waliin barcumaa taa'e. Barcumaa dubartii akka keetii waliin makiinaa keessatti waliin taa'e. Siqa wal jalaa siqa walaa ga'u. Eenyuun jalaa ammootiin wal jalaa siqaa ilaanii jirta. Abbeeti obboleessa keeti. Asumaa kun karaan dheeraa karaan gaasara kaasumaa kinu haasawa jammara eessaa jammara. Eessa deemtanii waan aggaaddanii nullee karaa kana naggaannaa. Dhamoo namaa waliin argirree karama kana deemnaayyuu. Asumaa silkii irraa fuudha asumaa gaafa kaanii dawwalaati eenyu ani ka gaafa makiinaa keessa waliin teenneessani. Kabiir tossollee sani akkatti nyaate bara akkatti biyyi galaafatamti. Akkatti uummanni nagaa hin qabu. Feeggadhu. Aganuma siidaa maal? Naal jettan badayyaran. Bor qaraana seenaallee abbo wanni irraa na dabarsitanii. Ilmi namaa bakka of hin eegin abbaan yoo of hin eegin yaa abbaan of eeguudha qaba. Ati bar dubartiin ammoo faayaa bar. Dubartiin kabajaa qabdaa bar. Jaarsa keetiin kabajaa qabdaa abbeetiin kabajaa qabdaa obboleessa yoo si waliin deeme kabajaa qabdaa. Kan amma karaa dheeraa yoo deemte asii Finfinnee yoo yaabbatte kiin olaadha tamma karaa mara jira. Hattuun kake birrii bichaa miti kunillee hattu. Ka silkii harkaa fudhatu kunillee hattu. Dubartiin ammoo tiniin garaan isiin ilaafa. Qaata ammoo asiitti dawwalee ammoo taa'aa dhooggeenta. Kaama eessa jirtaa meessa piyaasaadha maaliidha markaattoodha jeen taa'aa dhoogge. Awwaluma duraatiin hiqqaaqee maangoone ati dubartiin qarummaadha. Kitaaba kenna qarummaa nu barsiise hadiisa nu bira jira quraana nu bira jira. Awwal amma harama malee hin bahin karaa siin jedhe laal obboleessa kee malee abbee malee jaarsa kee malee hin bahin siin jedhe. Takka baate ammoo rabbi si qaddareetiniin ammootiniin kabiir tossollee waliin maateetta. Jala siqa. Kadiiriin jala siqa. Nyaal jala siqa achi dubartii fakkaattuu akka teetiitiin mee astara. Abbaa manaa warraa qabaan. Ila kabajaa kee ofii eeggachuu abbaa manaa warraa qaba. Anuu cinqatu rabbi na baaseetiin hin bahe cinqaadhaan bahe. Kun fadiyaadha adda deemuun fadiyaa. Cinqaadha. Kanaaf ammootiin koot mee achi taa'an dubartii akka fakkaattuu akka kiyyaa waliin taa'a. Nama meeqatu makiinaan karatti rakkateetiin ammoo bakka sana osoo hin gahin dubartiin jaarsa manatti dhiifteetiin obboleessa waliin hin deemne abbaa waliin hin deemne karaa ofii asiin fiizaa moo maal fuudhadha jette asiin paaspoorta moo maal fuudhadha jette warrillee adduma gadhiisa. Abbaan asanillee mucattii adduma gadhiisa maali jennaan paaspoortaa baafattu ala haa deemtu ala deemte. Yaa abbaasan yoo waliin deemte maal qaba intala waliin yoo deemte abbaasan maaluma qaba maaluma paaspoortiin sitti nafu. Achi ilaalee inni duniyaa ka gaafa isiin su'uudii teetteetiin su'uudii kennituuf sallaal. Ka amma hattuun karatti amma intala tana waan goote hattuun karatti isii qabdeetiin isii hattuu kanan argin kabajaa isiin argin. Maal intala kiiloomeetiraa ganaa mulu paaspoortaa baafachuu jettee gadi dhiisuun maa baasan maa ilmee teetii ammoo hajaa irraan qabdu. Ilmee tee ka hajaa irraan qabdu ilmeen tee kabajaan qabdu kofa keetiin baane. Ufiif gadhiiftee ammootiin intala hattuun karatti waan barbaadde yoo goote maa iita. Ufiif goote maa gadhiifte intala yookaan maa duukan deemii yookaan maa nambisin. Paaspoortaa baafattuu jee abbo. Mana paaspoortaa kana yoo argan dubartiin adduma ofii kadeentu bicha argita. Subhaanallah. Adda ufii akka jiruun paaspoorta biyya alaa deemne jette adda ufii. Ka abbaan bira hin jirre ka obboleessi bira hin jirre ka jaarsi bira hin jirre akkanatti salfii dhadhaabatti. Achii gadi baatu hoo ka algaa gara hin beeyne hoo dubartiin ammootiin hin baadiyyaa dhuftu hedduutu jira. Ka obboleessi bira hin jirre ka jaarsi bira hin jirre ka abbaan bira hin jirre ka garanaa hin beeyne katamaa yoo goettu katamaan ammootiin waan biraa itti fakkaattu. Katamaan ammootiin hin kiinnootiin waan ammootiin hin kiinnoo takkaan yoo katamaa kana seene namni maal ta'a hin jaatanaaya. Kaanillee kaantu itti fakkaata kanallee kaan itti fakkaata. Takkaa hoo katamaa hin beekin ammootiin hin uzri. Amma kanama gaafachuun eessa ammoo bakki paaspoortii bakki itti maxxanfatan jechuun gaafitti seenti asumarraa gaafitti seenti laal. Aramaneen duubaan jira ka arge akka isiin waa gaafataa deemtu arge. Mana nyaataa isin gaafata mana algaa isin gaafata mana paaspoortii isin gaafata. Achi deemi ja'an kunillee achi deemi ja'an kanuma keessa hattuu walit dhufti. Hattuun gaafa walitti dhufti anas si fidaa algaallee anas si qabaa rakkatiin.
walitti beeka. Ay keessa jirtii miire ijoolleen karaa ammootiin akkanatti si eeggattu hin jirti. Aanaatu algaa sii qabaa. Aanaan paspoortii illee si keessaa. Durriyyee miti magaalaa eeggadhu jaan si zarafti. Bara hunnu durriyyee dhaba. Kabiir tossolle sunu kabiir tossollee bar. Innu durriyyee bar. Durriyyee magaalaa durriyyeen se'ini ayyaatiyyaa. Dhaabataan si nyaatti. Moobaala illee karaa kaayadhu. Moobaala kam qabda jaan. Nookiyaa moo kam qabdaa eeggadhu. Asumarraa moobaala isiillee ilaaluu jammar. Birriillee jabeessiteen deemini akkaawuntii gaafadhu. Akkaawuntii maan kaayatin. Birrii agamiin deemaa jirta jaan. Birrii 2000 jettiin asumatti itti laakkotti itti himatte. Nama fayyaalessa seetisiin kabiir tossolleen. Asumatu nyaata ammallee tiniin nyaata kinoo ustula ustii janiisatu beekaa mitiiree kurbaa karaa keessaa. Dhahee ni maan talaqaata karaa isbaalti irraa qaata dhahe. Kurbaa seensise. Mana nyaataa wayii fide mana wayii. Achitti akkuma nama nyaachisuu ta'e. Aga namaa harka kennuun amma ka. Intalli hooma isiif ammallee tiniin yaada seeti. Garuu inni itti yaade. Nutu hajaasii guutaa jechuun suni namaniin ati durriyyee karaa keessaa ganda keessaa katamaa keessaa hajaasitti guuttannaa jechu. Maali ati abbaa hasayyoo mucattii ta'e waliin baate? Paaspoorta hoo baaftee waliin deemtee maa? Hali jennaan intalli ganaa Suudii kana deemuu heddi Dubaayii kana deemuu heddi jedhe. Intala jaarsa alaa argineef jedhe abbo. Deemtee paaspoora haa baafattu inni gara qonnaa deeme. Intala ergee kinoo ganama shanya'e makiinaa kaayeetini. Karaa nagayaa deemi kaajaan. Waan inni jedhuun dhageette. Karaa nagayaa deemi yaani barabbo. Paaspoorta baafachuu deemti intalli adda ofii makiinaa yaabbisee birrii kenneefi karaa nagayaa deemi yaan. Karaa nagayaa maal deemti? Deemi nyaata miimaan jeeni. Deemi akkuma galtatti gali. Deemi atuu waa galtaa miti maan jeeni. Atuu tama dhumten nu galamaan jeeni. Atuu tama kasaan kee baheen nu galamaan jeeni. Deemi nagayaan jaan karaa nagayaa. Karaa nagayaa maaltu jira si jecha? Baadiyyaa bayanii magaalatti ol deebi'uun karaa nagayaatu jira. Akkuma namni nagahaa jiru kiisa ulaaqiin kabiir tossollee jirti. Tarammootiin takka ammootiin shaayibeetii nyaachuu hin beekne abbaan asan makiinaa kaa'ee intala shaayibeetii takka hin beekne mana ofiitii qixxaa ofii nagaan nyaachuu malee buna ofii dhuguu malee maal jettan fadiyyaa nagana ga'u. Garraa itti dawwalan abbaa asanitti amma kinu. Talli birriillee harkaan jirtu moobaayiliillee qullaa. Asii bakka inni oorruu jirutti abbaa asanii gad dawwalan. Intalaa ta'een nuti achii gaafatan akka ijoollee daa'iman taane. Masgiida fidanii lallabsiisan ijoollee daa'iman taane. Baana san ergeema. Paaspoorta baafattu ergee. Mucayyoon qullatti hafte kun kabiir tossollee maa nyaachise moobaayila harkaa fuudhee birriillee fuudhee. Qullatti hafte amma kaakino. Gadi dawwalatuun silkii abbaa kiyyaa jechuun naa dawwalaa jechuun. Abbaa san bakka oorrutti itti dawwalan. Maali intalli kinoo qullatti hafte meeshaawwan takka. Birriilleen hin jiru moobaayilillee hin jiru jedhanii. Amma kaa sangaa akkasumatti dhiisee galuun. Sangaa harkoota irratti dhiisee galuun amma kaa. Maali kun marti? Intala ta'een jaalattu finneeteetii miti sirraan baane. Moo kadhattee argatte namni nama kadhatee argateetiin wanni jedheetiin sarratanyaayyuu akkas hin godhu. Yaa akii obboleetti ilma keessanii yaada dubartii keessanii yaada. Wanni garraa jiru kun waan xiqqii miti. Wanni namni ammootiin nama godhu garratti waa xiqqii miti. Numaa warra ammootiin dhiiraa kanaa kiisii bakka sadii nu ciraa jiran biisii bakka sadii. Zalameen makiinaa keessa si ciraa jirti baajaajii keessa kiisii bakka sadii. Maaleet ammoo birrii guddaa qabatteetiin asiin kaattee deemuun magaalaa. Maal jettan mataan baankii jira.